Horee jiran hanja. Odaba maal horee jette? Horeen jaarramtee horsiisteensi injii obboleessa kiyya. Inni wooma horaami. Wanni horti maali waa'ee dhiirtii wooma horaa haasuu jira. Aboo anaa buuca kana deemu walumaa afaan nu hafitu murtii guutu. Boolu batalatti. Dhagaye buucaa miti amma. Alex irraa gabbuu namoo. Wallahi miskiina. Miskiina. Hodoo mardiyaa Bilal argeetiin bar. Bilal bareeda ibirri ni qabna teelee ibirri ni qabna naanin achumaan kutee. Bilal bar sirakkaatiir hoteela raftii nyaanni makiinaa takkaan deemu jira jee galgala wal agarree hoggu kana meewoo dhibba lama fidii jeen saayibni keenya tokko hoggu kana hin qabu jee kaash qabadhee takkaa deemeen beekuun amal lamaaf hin deemaa jee. Yaa ibirri deema gisee hedduu inni. Jannaan haa ibirris ni qabna teelee ibirris ni qabna nigdi baankii ni qabna awaash ni qabna ennaan bu'aan sadaka kadhattoo kanarra hin agarree rabbi sinaa kan nu jee bira dabre. Sila akkasii qabaatanii gaarii walaa anu guyyaa meeqa sadaqatu fadhe. Yaa sadaka kadhattuu bara amma sadaka kadhattuun ammaan tanaa bara hundi isiidhaa ibirri ni qabdi teelee ibirri ni qabdi nigdi baankii ni qabdi. Akkana modernize ta'uu qaban. Yaa. Guyyaa meeqa walaa inni sadaqa dajjee dhabaa oola. Kaashiin ijjiirama. Zamaanoo gaafii takka si gaafadhu. Afaan baalageetii miti gaa. Afaan baalageetii miti afaan islaamaa. Zamaanoon bareedaadha qashtiidha qureeshidha jechuun Bilaal Fokkotaadha jechuudha. Akkas jechuu miti. Zamaanuma qofa ibsuudha. Anuma qofa wanni dhaba garuu rakkoo maaltu jira beektaa murtii. Nama xiqqishoo saayikooloojii qabu biratti yoo nama tokko faarsite kaan itti dhaga'ama. Teeraappisii barbaachisan nama akkasiisan. Amma gaa Bilaal wanniidha malee amma Bilaal ijoollee ismaartiidha malee. Ijoollee gammoojjiiti malee kabiraan yaara. Ati bookee xiqqoo irraa maal fete qo'e zamaanoo? Maaliin godhe bookee xiqqoo maal godhe jaan ammas? Bookee xiqqoo akkam godhe jaan? Bookee xiqqoo irraa maal fetaa waati qo'e amma mee ifaa ifatti wal gaafanna. Ani bookee irraa maaliin barbaade? Bookee xiqqoon guddatte yeruma geesse minaamin baddeessatti kan minaamin jette. Egaa magaalaan guddoo warra bookeedhaa baddeessaadha. Saniif bookee xiqqoo baddeessatti akkami kannina? Bookee guddoon taa'u gitteeti isin bookee xiqqoo wanni dhaadheessitaniif maali? Hai bookee xiqqoo irra guddoo dharee maqaa xiqqoo malee. Irra bareeddii. Irra bareeddis irra guddooras ifa qabdi. Bookeen karaa makiinaati moo biyya? Biyya naannoodha. Naannoo of dandeessu. Aanaadha. Aanaam naannoodha. Obboleessa kiyya gaaf tokko achi dalagaa beektaa? Hayyee tuujii anillee ni beekaan gaaf tokko lagarree. Tuujiin gaafa achi dalagu sani mucaan nu dawwalee xambiyyeen hin galan maali mucaa ni galan fadhooni maaliif galta bookarraa hunoo ganamarraa makiinaa firaashaatu firaasha guutee fidaa warri gitaraa dheeraa fansaa. Makiinuma firaasha gurgurtuu dhufaa isboonjii kana. Makiinaan firaasha lafarra fa'achitti namni bishaan illee dhugu boombaa haayilaandi malee lafa sirra firaasha malee. Ganamarraa makiinuma firaashaatti dhufaan biyyuma namni akkanatti firaashni dhufaa oolu tanan taa'u yommuu mucaa dirqitti xiqqoo teessifnes booda gal. So ati bookee xiqqoo yoo maal nyaatu jirta? Firaashaa toolaan gurguramu firaasha. Biddeena? Halkan namni walakkaa sa'a 8 akkamii biddeena nyaata obboleessa kiyya? Saayiba kiyya biddeenni gaariidha laa. Meedis yaa murtii haanuma nyaatu yoo nama gabbate. Eenyuun? Bilaal. Zaman Allayyaa sheefi haadha wanni daa ta'ee rumte wallahi rabbi nu garsiisin hin garruure. Ni gabbata yaa mucuma kana gabbata wallahi namni meeqaatu akkatti uffadhee gabbate. Dhiyoo tana garuu yeroo sanuu gabbatee jira gizeen argu namni hin gabbanne jiru ni gabbata Bilaal kiyya. Yeroon biyya alaa jira. Awadii saayiba kiyya hin gabbatiniiti. Hin gabbatiniidis. Garuu numa nyaaddu gabbatuu baattus. Bilaal kun soomani hin geenye maal qotta baati dirree daadha. Haala waadhaan. Maal hin geenyeetiin? Soomani wanni dhaan maggaarajaa faayida qalama dibaabeetti soomana. Soomani dhufe dirraa deemee maggaarajaa fi qalama deemee. Dheeraadhaami. Zammaan asitti hin galeera. Dirradootti hin galee. Dalagaan achi Mana kanas na kireeffadheetiin asii galee makoonni qamaata. Barandatti hin qamaata ogguu dhufte ganaa na bira qamaata. Ijoolleen teenyetu qoyyoo uummanni dalee naa kottu naa jettan dhummoo qamaata malee. Meeshaan anjii eebar hunoo gaafii sirrii amma gaafatteera. Biyya kana abbar qamaadha zammaan. Eessa qamaana? Si wajjin qamoo uffadha. Zammee kiyya natti tolta. Bro nama hojii qamaana siin jiru hunda biloo godhe. Hunda biloo godhe amma.
هونتا بلوغ خافي اللي أما بلوغ قريت جزين قبل أزلت لك وجهي كمان زمي منام سينجي بلوغ قرين Bari isaa dalagaan qabne bar. Qamaatii isaa malee. yoo tunnaaf dalagaa taate hoo Anamma zammaan hogguu jaa maaltu mataa keessa na dhufa? Luuluu isaatii mataa keessa na dhufa. mataa kan keessa mataa xiqqishaa kana keessa daawanii dhufanii mataa keessa na dhufa Ji'uma keetii na mataa dhufa. keessa waan na dhufa ayish qabbatti زمي خطو وجهي كمان أنا بس ينجو خنا هونتا بلوغ قولي برو barza meelee tolta mirqaana keessa jaa wajji qamaana malee wajji dalayna زمي أرسي دنسون سيرجي يوم دنسته تكا جولة دانسي ميك أسر رانو رجال جته سي دنسون سيرجي صرف تدنسون جرت مو ونسون AI إن دلقم دي AI dalaganii tiyar ana marraa AI أنزا جي AI إن دلقي دين جيران كومنت رتول na fakkaata anu na shakkisiisa لا كورا كم ده بلس جي سنو قال لو كوكو توكو جي anaa miti gaamurti اسخوني ما سي متي أنيم بيخامي بلس خي an daasii takkaa naas daasii taphatu gorteet إجابة خير وخيرات إن دقي جنتو أنا كنا kaarra taphatuun bilaal ta'ee xiqqisha furdatti bilaal ta'ee furdatti بلال يسافر ده يروسن قافو دور Awoo murtii guutoo. أوه Ni fuudhee naan jaan kaa murtii guutoo dhugaadha. إيه دوغا ده Nurraa osaan jeemboo murtii guutoon fuudhu xixiqqaadha. baabaan ta'a وان جتوني بلال بلال بادا. خلوص يقول تدور فودي وبرا مخطف فودي جينو كا كسي غافتن baabaan liqiiba baadha Ree murtii guutoo salafuma jiraatanii ree akkanumatti hin fuutanii yoo. جارتي قبل فوني ناف زمين جاي تبرايتين سيدا بلا دو تنا مرتغوتو اتي فودي درا قبامي اندغني Qabama hin dhageenye saayiba kee murtii guutoo fuudhannaani murtii guutoon fuudhu jaanii namni wallolu jira karaa ganda garaadaa kanatti. Bira dhoomatan eegaan dhufe. مالف ولو لندوبة خاين تلسانا كان نديمو تاريمو مالف Maali murtii guutoon fuudhuu jaa kaan murtii guutoo fuudhee jiraa jaa. Anamma sumaan gaafadha jeetti firraa. كنتالا ونكون قفولا كوي baadha Jaartiin baala dude jaartii. بادا taraa meeqa fuudha هاي hay fuudhee ni qaba مي نياتا كله تفات مديم نيادون جينا لوان قبنويتي وكو قبنويتي امبريدو Halawaan moo? halawaa Dhiisi isaa nyaatan halawaa ايه Halawaa oowwuu kanatti nyaatanii. دردان ايه اوه بو والله اوه diimate garuu mucaan kun ambar yaa rabbi nama hunda dirree daaggalchi yaa allah اكنا سيايو غدايو rabbi rahmata haa godhuuf يا بلتين يا هذا تنيف نسيتو rabbi rahmata نسيا تنتينيا واي نسيا غزي دبنو نمني دو مال ساني بيتني نمر بس غلي في يعني هم تو دبچون ديمو تختمان دبچو ديما نسيان زياد وبلتين دنيا سوني خاجه فهمت بوليس مغالا دريدواتني متي وني بيخو كبا نمني دون دوغا شي دبچون ديبا دريدورت غدو bilaal isa deemte kot haasawu Dhaabbatu moo? haya dhugaan intala sanii garuu akkamini beektaa humna liyyuu haayiliitu alaa dhufee ajjeese hedduu isin jaalannaa warri bulchiinsa magaalaa Dirdaa hedduu isin kabajnaa indan maqaan keessan bara isaanii keessa akkanatti akka jaamuun feenu yakkamaa san seera dhiyeessaa waan jiru dubbachuu barbaadete. haqa ishee rabbi haa baasu Haqa ishee rabbi haa baasu yakkamaan seeratti yaadatu bakka fedhe yoo ta'e yakkamaan mootummaa kana maqaa balleessuudhaa deemu kamuu seeratti akka dhiyaatu. Anaaf si beektaa faarsee bulaa humaan harka dakkarmaan abbaa itti amannee faarsuudha. niiraadha sila Namni niiraa fudhata gaa'e eessa biiroo niiraarraa fudhatan itti dhayitee ga'an isin faarsu jiratee irraa fudhatta. idaa itti himteetu sana hin harkan isaan yoo rabbiyye Numa argan ga'ugaa argan isaan sii dawwalanii kootu sin jaan. annama ijoolluma kaardiin ergetu takka na dawwala akkam gisee humta Kaardii kam? nama kaardiin ergina hijoofama silkiin natti hin buutu Anillee waasaappii malee. silkiin natti hin buutu Ati ammaan tana faaxee takka maa waliin galchine? Billaa aleek. maal goota Wajji haasoo hin agaa. Inoo bilaal reefu maal jechuu jira? Aafiti gaati zammaanoo maal isa Zammaanoo maal guggoon saayiba kee. Hayi. Maal isa? fidii hay maal ijoolleen akka Fidii taa'e. dheebuu rabbitti ban Ol fidi gaa mana kee jirraan taphathaa haasaas nuun ji. hay maal ijoolleen dhabsuu fitte Teessummaadhaa bara afaan guggugaan hun teessisin kaa saayiba kiyya fide kaa waan fidde. maal uummanni dhabsuu fitte akkana
Ati salafa feeta zammaanoo. Martoo kan Salafa deefi. maaliin amata anu kanin amata meeqa akka kophaa taa'u jiru na obseetiin taa'u jiru. Simataa nu feeta. Simataa miti lakki. Fida kaasuu waan fiddanitti. Nuti boo wanni bar waamee qosoo jiru mana nama guddaa tennee si bira dhufnee miti Haadha zammaanoo. kalaa dhiyoon laqimee ta viidiyoo bantu sanuu. Ni fadhani ni feetaa namni idaagisu moo. Naa anaafi miti an bilaalee fi an anaafi miti an. Ay murtii Hai guddaa bati nama si duran guddaa. fitalu. Si duran fitalu. Nama guddaadha umri lakkisi deemu. Anniin qabaa fi Osoo murtii jiru waa takka achiin si quqqam. lakkii Murtii billoo uffata- kiyyaa naasiin jee. Tunis maal ati maal feete seete citaa fi fungirtu. An xiqqishaadha murtii. Yoo ta'e irra guddoo laalee fidiif mee furdoo ta'e inni hin danda'e. Shaadaa qabatee jira jira gaa shaadaa qabatee yoo achi naa firame fa. Yoo achitti hafes akka rabbi godheeti fedhus akka fedhe itti fidi. Dhaammattee jaalatta gaadhala furdoo bilaan. Gandaan Saayiba kiyya uuma fidde fidi gaamma. naquma qabaadhaa achi naafuu hin danda'a. Yakaa haa wanni jirru kun akhiraa miti beetee duniyaadha halkanis leelii walakkaa jirraa mi fidiif gamuchaa kana. Haadha Saayiba baatee kiyya yoo fidde. Eh? Yoo fidde. haadha baatee fiduufi. Fidiif uma fide haati faatee amma haati faatee ogaa dhiiraa argee agartanii maraatti dhisiin fidiin ishiidha. Akkami ati faatee akhi. Idaan beekoo. Ta bishaan keessaa baate takkaa jira roobiin taqaabni ishii wal qixxaame. Yaa saayiba kiyya hin beeku. Aboon irratti nama dharrabsin hin beektu. Hayaa siituma kana amigaa nama na wajji walola. Mucaa kana jala gizee hunda rabshumaa deemu. Murtii guutuu rabshaa Yaa islaama xiqqoo ollolle. Wallaahi wabillaahi manni kun guutuun ni beeka. Mucaan kun rabshumaa deemu anama yaa Amma takka faatee takka arra keessummaa mana kan kee dhufne takkaa dhufne amma dura obboleessa kee. dhugaa yeroo jalqabaatiif dhuftu. Ifiifillee miti mucaan kun akkana sibira taa'aa bula alawaa nyaataa. Ifiifillee miti wallaahi. Dhalan fida. Eegaa wallaahi ifiifillee miti. Huruppiisa. Samboo darratti utaalta takka raachatti. Ija beeytee sheeninis nama laalata dhugaa karaa akka dabarsu talal istafurla zinjeetuma laalata anis akkasumatti laalaa fi malee. Tarta akka rakkoon qabu. Harta karee anis lama laaluu akkattiin taa'aa hunoo booda. Haaya. Hawa zammaanoon ifi fuul qabu dhiisee. No ni sodaate zamaan ol galche hin dubbistu ati nu dubbistu. Bara murtii guutuu karaatu badiyyee boonni dhabar. Sinfadha faa ijaa nama yoo fedhe. Injoon wallaahi injoon sinfadha. Murtii guutuu itti kijibda booti. Mee kir itti akkanatti awuzu billaa mee assalaamu alaikum. Jecha kana dura takka hin dhagee kan kir kayyoo kana. Haaya amma ni gaafadha qooyi ni gaafadha takka fideetu jira. Maayaa ammaqaa kana dumaashiti. Dumaashitam jaartii na jala fadhu deemta ammas. No boleessa kiyyaa Mucaan kun ni baala keedha gizee mana namaa dhufes. Hai boleessa kiyyaa akka gadiin martuu jee mana namaa dhaqee ija akkanatti hin babaasuwan. Maaya. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Murtii guutuu fi bilaal keessaa kan fedhe. Viidiyoo bani jeerree dura. Nin beeka. Dura Waan hin dhaabu beeku. nutuu ni feena dura dhaabuun ilaallaa. Dura laalleet kan feete. والله نقول Bilaal هاي هاوي دفع ni marattaa. Ni marattaayi. An dhiiraa arboo. Umaan qabu guyyaa sadii fi afur gizee siree rafa rakkanuma. Dhiiraa. Maaya bareedduu viidiyoo. Hoo'e jee. An dhiira naan jaa hin amanu argu malee. Maaya Zammaanoo mana qalamaa jirtaa sasaayiba kiyya. mana qalamaan jiru mana bilaakboordiitiin jira. Wallahi mana qalamaa jira fakkaata haruusa. Hin jiru qalama hin jiru. Maayaa viidiyoo bani mee gasti teenya. Leeyilaa. Murtii guutuu fudhu. Namummaa osoo taa'u jiru mucaan murtii guutuu jedhanii kun namummaa osoo taa'u jiru bishaan itti dhaqan. Maali? Amma maaliin godhe mina keessummaan si maddee? Nagarree takka dhalaa bareedduu nagarree. Hai. Hawwataa egaa. هيا Micoon tun silaa feemasa taate das na jaa wallahi. Namni bareedaan feemasa ta'u by the way. زماننا فيمس Namni bareedaan feemasa ta'uu deemuu si atuun taane garaa. Yeroo durame bareedaan feemasa hin ta'u. Namni bareedaan feemasa ايه ta'u. ترى زمين Dhugaadha wallahi silaanutuu feemasa taanee bar. Amma anaa feemasa jechuun kiyya. Aboo qaamni silaantuu feemasa taane kan jiru. Silaanaa feemasa taanee. وبقى فيمسون فدابر
Heerumuu feeta moo feemasuu feeta? Heerumnaan feemasummaa miti. Murtii guutuun heerumtu ati yoo feemasuu feete. Murtii guutuun heerumtu. Maaya. Silaa namni heeruma kana hunoo mucaa kana silaa namni heeruma. Kuta walaafuu nu duba. Boosni jiraami. Murtii guutuun heerumtu. Salaam alaikum. Badoo. Salaam badoo. Waalaikum salaam baddo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Murtabuutoo michoo agarraa numa jijjiirame kam? Haa kan hin diimane waan gurraatii takka Dur wal fuunuu yattee bar dhaga'u. jira amma diimate. Mucaa dareefu gurraachin harku jira michoon ol seennaan numa jijjiirame. Meekaappii mucaa kana Michoo waan mucaa kana wallaahi. wal fuunuu duruu yattee barishiin. Eenyu si hojjumo? Ishii jee anaa miti. Yaa miyyoo tiyya maal yaa qaxara cabuu feeta yaa obboloo tiyya maaluma rabbisu godhe. Qaxara jaban yoo mucaa. Maaya. Maaya. Mee isiin haa hayaa jettu ammaan dhufe. Isarraa dhageenya maaya dubbadhu waan reef jettu. Akkam? Warri- Yooni abar bilaaltu murtii guutuu heerumtee ni feemas taajee miree wal fuunuu hin jeha. Noola. Akkas godhee. Hii mitiree duuba wayi. Okun mucaan Idee dabbu mataa mucaa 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 walida. Feemasummaa rafee tiree gosa. Ana moo feemasummaa feeteeti maaya. Laa waannaan namummaadhaa miree. Lakki waannaan qarshiidha. Qarshii jaalalti qarshiin hin madaalamtu bara. Akkam dhalaan amma nama qarshii hin qabne muuza moo gishtaan teessanii jettiini. Ani namaniin kunni ni dhumaa bara. Kum Maalleen ni dhuma jaalalati. jaartiin isii dhumtii barma jaalaltis. Akkamiin agarsiifte saama? Mee akkamiin agarsiifte tunni dhumti teettee mee akkamiin agarsiifte? Kun jettee. Kunni dhumaa bara zammeeniin sobee badoo. Amma kan hafee bara kan lakkaa'uun walumaa erguu malee akkana jee kunni dhuma jee. Ni hafe yaa Laa ni dhuma hundinuu. Amma ati badhaasa ofii murtii guutuu kanarraa silaa kamaa laan fetta. Haquma rabbii himta gini. Haqa rabbii himtaa. Badhaasa ofii iddoo kanatti. Badhaasa banadhu ayyee. Keessaa laallattu. Asii. Ati immoo wallaahi dhagaye gude heeruma feetaami. Haa. Yaa bilaal. Kumaan dara heerumuu qabda. Ayyee maal Murtii jootee? guutuu heerumuu qabda. Murtii guutuu. Heeruma barbaaddaami. Murtii guutuu heerumnaan murtii guutuu ta'e Badoo naaffaan. banadhu gaafidoo. Heerummaa murtii guutuu Ooyi heerumtii badhaasa eeguu jira. dandeessu. Ta'obsa qabdu. Allaanni ni Bilaal si irraanfadhe kam dhiifamu? Haa Lakkii isaa hibatti jira. Lakkii isa duraan irraa fatarsiisi. Taraa meeqa sirra faxaru jira gowwa. Yaa isaa hibatti isa kanarraa fatarsiisi dura. Karaa sanarraa fatarsiisi dura. Oo nama qallaa fadha. Badoo bansiisa. Nama qallaa waan fuudhu isaanii. Namni kun amma yoo fuudheen duu obboleessa kiyya reeffa hin awwaallu. Hammee moo warra Mucaan qaqqabaa xiqqaa bara mucaa ijoollee akkas jennaan jenna malee. Murtii guutuu. irraanfadhe mucuma kanaa. Taayiba kiyyaan zammaan odii si anti jatan rakkatiniiti isuma kanaan irraa wanta jiyyaa. Kun osoo bahara kana guutuu dhala jijjiirani. Nama daakee kun mucaan baala akkuma argattu isa qabdan xiyyaan. Tanaafiin jaamii. Eekaa murtii guutuu baraan argee sumaame ka dhaabbachuu jira. Na'am hunnoo fuudhii sana miyyoo. Rabbi si haa dandeessisu. Miidiyaa garagalchee hoo. Rabbi si haa dandeessisu. Duuba temma maal fete maa naagaluu dite. Itti miree maaya waan feetu agarsiisa itti maal. Maaya. Ni Maaya beeku. si godhu. Maaya si godhu. Foloo si godhu cuqii. Gabbaa wal godha abbaa kiyya abbaa baala kee qabdu qaba. Gabbaa isa lechuuti. Baala kee aanjumaa hin qabu namni. Astagfirullah al-azim. Aborro si Murtii sinaa guutuu kan baala kenna Obboleessa gojaa. foloo si godhuun jeerii bara. ati woo godhuu kana maali qofi. Kan baala kenna. Maal deemsa samaanoo amman deebi'ee bara. Baran duratti illee viidiyoo. Murtii guutuu kan baala kenna beekatu. Miti wallaahi haa foloo si godhuun jee bara si godhee ammaa. Maa goota godhuu. Mucaa ati maaluma godhamu hayyi. Badda maal Maali yoo godhuu kun saabatan. Waa godhu gurbaan kun yaa akhi. Haa godhu maali isin rabshaan isin dhaabdan isa haa godhu maali. Taayiba banadhu haa. Aya Badda obboleessa viidiyoo. godha. Baddo Ooyee. viidiyoo banadhu. Dukkana keessa jira zamaanoo nan birbirree isa xiqqoo man taati wayii. Xiqqoo dhiisaa kamchaa rakka. Baddoo duraan beeytanii maa viidiyoo biraa. Beekaa qabsiisa.
Miciyyoon haa filattu gaa keessa. Haa filattu. Akka itti Michoo filattee bara. Hin beeyin. Badhoo filattee. akkamitti footoo akkamittiif duuba godhan murtii. Gattuqaniituma akkana gisee fuula kan kee kana gattu ite. Wanti si effekti si dhufe. Murtii ta'us haa. Viidiyoo meeshaa qabsiifatee banatu. Footoodhaan hin amanin dhiirammaa footoo hin amanin. Ati maal akka waan lufete biyyo? Anaa fi murtii guutuu wal fakkaanna siif Footoo ta'a. kaameeraa nama dhiquu eegale. Kaameeraa nama dhiquu jira footoo laa hin amanu. Footoo Ati nama mucaa kana beektu? Bakka aan laal murtii guutuu isaa faranjiiti. Laali kunoo gaabbinaa murtii. Isaan irra diimaa jechuudha. kana ta'ee diimatti. Kana ta'ee diimatti. Ammas inni kun diimatti yaaddee namni diimaan immoo. Iddoo ammas hatuuncaa irra qabutti. Nama qaqallaa nu bira jiru yaadadha. Uleen deemu ulee akkana qabatee nama firraa sodaachisu ulee qabatee ulee lafa kaa'e kaa'umni ulee galte. Hin kaa'u wanta gurraattiif qabu. Jaarsaa amma 50. Awwa zamaanoo waan bilaaliif Waa'ee tuuncaa guddaa sotan nama qaqallaa yaadadha if moggatti. Dhugaadha sunillee. Edaa nama asirraa buuje. Hin bahin taa'e Bilaal hin bahin. Hin bahin. Bilaal? Asiin jee hin bahin. Saayiba biyya mirgana sarbitanii. laa Yoo hin siif bahin wallahi taa'e wallahi taa'e. biicuu akka ta'e siif naa taa'e. Awwa fidiif yaawwa takka laali. Takka isaa qalloon isa girti duba. Injirtu. Agartee galamsoo fi bookee walitti aantan jettee warra maganta keessanitti fiddee dhiiste mucaa. Haya meeqoo qalloon laalaan. Duraanuu si. Amanillee ijoollee baddeessaati baroonni. Bilaal. Hai nu hidduu jirtu. Naafi zamaanoo jidduu jirtu. Jirta. Jira wallahi saayiba kee jajjaba. Natti asii dhibinta naa mucaa jaarsa namaati. Anjaartiin qabu. Wallahi ani hedduu takkaasi fedhe bara sumaan laalaa bar ture duraan yaa mucaan iyyo wallahi. Wallahi. Isa laalaa guddatti. Isa laalaa guddatti. Zamaanoo gaafa ati diraamaa dhalai dubarra Biyya jiru silkii xiqqoo keessa badoo fi afni osoo laalluu qaxaraa bullaan. yaa zamaanoo gaafa ati ijoollee baran soofarran taa'ee silaalu ture. Diraamaa murtii Hedduu guutuu ni beeka ni beeka. Hedduu. Ati qishaa turte. Agarreela. Zammaan maal isa? Ijoollee. Hai murtii guutuun diraamaa zamaanootti ilaalaa guddadde yaasa. Soofarra taa'ee akka gammadaa walaanaa. Inni ijoollee. Akka gammadaa walaanaatti maal? Maal guddata furti guuta? Ayyee bilaaliif bansiisaa gaafuma. Iisi boo zammaano? Ani eeyyee baay'ee akkanumatti hin gudduma kanaa uumame. Ijoollee fitii siin jeer saayiba kiyyaan. Maaliif beekte osoo addan baafatti Oo tee fuula mobilaa. laattee wanta kitaaba tokko gubbaa laattee murteessin. Bani jee nama viidiyoo kana duramaa ittiin himin. Taatushaa. Maqaan naa Viidiyoo kanatti. Qalloodha obboleessa keenya kanaaf. ni ukkatti. Daayit kooti maal? Furtuura lakki. Furdoodha. Gabbuu maal godhe furdoosa. Bakka khayritti khayritti. Khayritti nageetti walitti deebinee. Maal godhe as gubbarra furdoosa. Furdoosa sii miti qoy qalloo shaa barbaade. Qalloo shaa barbaanne. Mucaa haga jirtu agartu ishee. Ammas babbareeddudha zammaan. Haqa isinitti himte biyyootni maal gooti? Nama haqa isinitti jaallattan waan Feetii bara. Zammaan babbareedduuga. Namni akkana. Lammee durattuu isin beeyna nama dhugaa isinii himuun jaalattan isinii. Hin fadhan dhugaa. Khayritti. Murtii guutuu hongis fedhe xabaqaa ta'a gis fedhe hombirata maal isa biyyaati? No miyyoo haqa isinii. Fedhii isimee badaa sodii isimee akkuma fedhe teenuma haa jiraatu fedhii isin kun haaluma nuu. Baddo fooloo si godheetiin jira bibi. Ayyee billoo kiyya amman si deebisu obbolo. Ana yoo annan godhin. Ati si deebisee moo Waa'ee godhuu inni fadhaa mucaan kun. kabajamoo? Mucaa hun godhamuu Mi'a irratti tamma qabee Asu viidiyoo banime. akka oromootti mucuma kana nama meedhiisa yoo. Asu. Kos nam. Hawaa godhuga. Eha waan Hawaa godhe. godhee. Anaa isinii godha isinii. Osoo biyya faranjii jiraate mucaa isin hun dubbisu bara. Asu. Biyya faranjii qoy. Yeroo qabu gabbasa. Asu. Badoo. Oo Badoo. gurgurti. Bansiisi Asu. gaafatti. Viidiyoo banisiin. Oggulama qofa yaami gabbuu siree zammee. Buusigaa zammaan maal isa? Malee ku jirta zammee nama kumaa fi 500 jala jira No, badhaa tana keessa. minal baata yoo qalloo taate jetti natti ni jimbooti wanti gurraatti itti maalsa. Minal baata yoo qalloo taate yoo. Ulee lafa kaayi namni ulee tara sodaatu jira. Asu. Wayii. Gojjeen tu rakkoo Akkam nagaami? irraa nafte. Fayyada. Qalloo dhama furdoodhaati. Akka? Rabbi jaallatame asfayyuu maami. Qaamni kee qallooma furdaadhaa guute. Hin dhaqqabaddu. Qalloo hin dhaqqabaddu. Haasa'u dibata. Dafaa deebisa waan zamaanoo Maqaa laalii fide kaati maqaa laalii intala fuudhi. Maqaan sodaa baay'inaan qaqallaa dhaga. Mucaa qacalee kana waan babbareedduutti ilaalle.
Waan mucaa qacalee kana laal. Aboo qacalee jaar kunis qancaraan qacalee Qancaraan. Matataji. Amma siifin na kunoo maqaa kee. Matata. Raanii maqaa ijoollee ammaa jedhamutti. Rani. Tap godha guys warri nu ilaalaa jirtan dilama kuma dhibba afur rige. Tap. Bilaashin nasaan ulaaluu jirtanii irra taap godha. Ilillii Lafa nama darba. laal. Three style. My boss. Yes. Rani. My boss. Rani. Sadii lakkaaf taaka. Maal la koy. Dalagaa sirrii adumeeti. Dalagaa sirraa dhufee. Dalagaan qabdu. Faatuma fa'aa ol